Beeksisoota garaagaraa hojjechiifachuuf akkasuma VIP keenya galmaa'uuf lakkoofsa duwwaa 9 19 11 34 14 irratti dawwaluudhaan nu argachuu dandeessu. Oro Record dhibba kee. Gahii nuti asitti gaggeessinu kun lola hamaa boru gaggeessinu kan labsudha. Sogoot akkuma guyyaa lafa ati mo'atte sanittiin deebi'e yaa beeyim. Kutaaleen diinaa tokkolleen akka nutti duulan gonkumaa hin hayyamnu. Isaan waliin lafa kanarratti wal qixxeessina. Isaan Ilma kee Usmaan abjuu kee galmaan ga'ee mootummaa guddaa lafa tanarratti hundeesse. Lafa nuti namoota muraasaan irratti dhufne sana mootummaa irratti hundeesse. Wal balaan akka na mudate dhageessee dhufte miti. Osoo lubbuu 1000 qabaadhe hunda isaanii siif wareegamatu. Qophaa'a. Bulchaa naannichaa kan ta'e Usmaan Beedha. Carraa gaarii kanatti fayyadamna. Sogoot akkuma guyyaa injifannoo sanaa ture lafa kanarratti namoota meeqaa shahide. Tokkoon ni caccabsina. Waliin taanee wal taanee Turkoota ni dhabamsiifna. Nuti siif nama nu dura dhaabbatu hundi isaanii ajjeesa. Ajaja Kilaawudiis nu jiraadhu. Saree fi waraabessi tokko ta'uu dhageenye. Garuu isaan hin beekan. Waraabessi yeroo qorraa gonkuma akka hin rafne. Gunaan buursaan naannoo mootummaa Ilhaandii taate. Kan ilmaan koo maatii koo jalqabboonni kun akka nu injifatan gonkuma hin hayyamnu. Isaan waliin lafa kanarratti wal qixxeessina. Isin dhabamsiifna. Turkiin tokko sababa maaliitiif kaafiroota waliin michuu uuma? Osoo hin baraarin osoo hin duune isaan ajjeefna. Iyyuu hin dhiisu. Buursaan balbala nuuf banamuudha. Galma hunda caalaa gaariif nuuf ta'e karaa abaaboo diimaa. Suuta suutaan jaalatamtoota gowwoomsinee addaan baasnee tokko tokkoon ni caccabsina. Yaa Rabbi karaa koonjaan keessa dabritu hunda shayxaanota irraa bilisa godhi. Nuti siif hin hoogganamnu. Hunda isaanii ajjeesaa. Nuti asitti mootummaa gaggeessaa jirra. Mootummaadha. Baqachuu hin dandeessu. Namni murtoo beeymisaa shakke mootummaas ta'e uummata isa waliin jirullee hin amanadhu. Karaan keessan isiniif banaadha. Bakka adamsa keenyatti ilaalla. Ibidda kana cimsinee ni qabsiifna. Hamma kaafiroonni itti gubatanitti. Haadha ani obboleessa koo kophaa hin dhiisu. Buursaan kan kooti yoomiyyuu hin dhiisu. Buursaan balbala nuuf banamuudha. Galata koo waan siif malu Abbaa koo. Kan ilmaan koo maatii koo saba kootti diinummaa qabu. Anis jilba isaanii cicciree nan caccabsa. Irratti wal qixxeessina. Isaan ni dhabamsiifna. Kun lola cimaa isaan irraa baratan ni ta'a. Kun lola akka malee dhiigni yaa'u kan lafti kun takkaan harki ni ta'a.